Tole, ashama akkam jirtu barattoota koo qaalii nageenyi koo bakka jirtanitti isin haa qaqqabu. Barnoota keenya kutaa 32ffaatiin jechoota sagalee afur qaban kan waliin ilaallu ta'a. Namoonni chaanaalii keenyaaf haaraa taatan yerootti aanutti akka deebinee wal arginuuf sabiskiraayib taasisaa. Namoota barnoonni kun isaaniif fayyada jettaniifis sheer taasisuu hin dagatinaa. Namoonni gama onlaayiniitiin nu biraa barachuu barbaadan lakkoofsa armaan gadiitiin gama iimoo, waatsaappii fi teelegiraamiitiin nuuf bilbiluu dandeessu. Kallattiimaan gara barnoota keenya har'a jechoota sagalee afur qaban ilaaluutti kan ceenu ta'a. Jechi tokko sagalee afur qaba gaafa jennu birsaga afuritti qoodama jechuudha. Birsaga afuritti qoodama yookiin immoo birsagoota afurtu walitti ida'ame yookiin sagalee afurtu walitti ida'ame jecha tokkicha kana nuuf kennaa jechuudha. As keessatti yoo ilaaltanitti ta'ee dagaagina, dagaagina gaafa jennu jalqaba maal waamna? Daa itti aansee gaa itti aansee gii itti aansee naa. Dagaagina sagalee afuridha jechuudha kan nuyi afaan keenya irraatii baasaa jirru jechuudha. Sababa kanaatiif dagaagina kan jettu kuni jecha sagalee afur of keessaa qabdudha. Warreen kaanis akkuma kanatti ilaalaa deemuu dandeessu jechuudha. Cuquliisa kan jedhu barreessi yoo isiniin jedhame cuquliisa. Cuquliisa sagalee meeqaa? Sagalee afur of keessaatii qabdi jechuudha. Amma cuquliisa jecha jettu kana waliin haa barreessinu. Cuquliisa bakka cuquliisa. Cuquliisa jennee haala kanaan barreessinaa jechuudha. Warreen kaanis waliin dubbisaa haa deemnu. Dararama, dararama, dararama. Asoosama, asoosama, asoosama. Haala kanaan dubbisaa deemna jechuudha. Warreen kaanis haala kanaan nu waliin shaakalaa deemaa isiniin jenna. Mee ishee kanarraatii haa eegallu. Magariisa, magariisa. Maaraatoonii, maaraatoonii. Kibiriitii, kibiriitii. Tajaajila, tajaajila. Ocholoonii, ocholoonii. Sodaachisaa, sodaachisaa. Yaadachiisa, yaadachiisa. Kabajamoo, kabajamoo. Filatamaa, filatamaa. Amajaajii, amajaajii. Sanaafica, sanaafica. Miliyoona, miliyoona. Galatoomaa, galatoomaa. Otoobisii, otoobisii. Falaasama, falaasama. Rifachiisuu, rifachiisuu. Gufachiisa, gufachiisa. Alamaayyoo, alamaayyoo. Saayikilii, saayikilii. Oromiyaa, oromiyaa. Jechoonni sagalee afur qaban haala kamiin akka isaan barreeffaman, dubbifaman waliin ilaalleetu jira. Jechoonni sagalee afur qaban isaan kana qofaa miti. Warreen kun akkaataa isin ittiin xiinxaluu akka isin dandeessaniif qofaadha kan nuyi isiniif barreessinee jirru. Kanaaf jechoota sagalee afur qaban sagaleen isaanii afaan keessanirra gaafa dhufu jechoota sana dhaggeeffachaa barreessuu danda'uu qabdu. Yoo isiniif danda'ame jechoota 5 sagalee afur of keessaatii qabanii koomentii jala nuuf kaa'aa isiniin jenna. Barnoonni keenya kutaa itti aanu kutaa 33ffaan akkuma itti fufetti jira. Haga xumuraatti nu waliin turuu keessaniif guddaa galatoomaa. Nagaa nuuf ta'a.